jiraatani abboota taasiingee izuure gamani wangeelli jireenya yootti jiraatani abboota taasiingee izuure gamani akka kana ta'e diinonni hin beekne asgaa jedhani jalloonni na kenne akka kana ta'e diinonni hin beekne asgaa jedhani jalloonni na kenne. Wangeli du'a balakasa, wangeli jamaa ilaalchisa, wangeli duudhaa dhageessisa, wangeli naaf ogaachisa. Wangeli du'a balakasa, wangeli jamaa ilaalchisa, wangeli duudhaa dhageessisa, wangeli naaf ogaachisa. Nuti mo fudhanne deemna ulfinatti dubbisa jireenya nu baase ifatti nuti mo fudhanne deemna ulfinatti isaan galma keenya amma dhumaatitti waa'ee isaan dhoksinuu dhugaa baana nuti isaan galma keenya amma dhumaatitti waa'ee isaan dhoksinuu dhugaa baana nuti. Wangeli du'a balakasa, wangeli jamaa ilaalchisa, wangeli duudhaa dhageessisa, wangeli naaf ogaachisa. Olmaa kee isa guddaa gooftaa koo maaliin baasu ka'ee tawaa dubbaadhaan nu callan jechisiisu. Meeqa jedheen tarreessaa innoo lakkoofsa dhaabe olmaan kee waaqayyoo koo sammuu koo gubbaa yaabe. Olmaa kee isa guddaa gooftaa koo maaliin baasu ka'ee tawaa dubbaadhaan nu callan jechisiisu. Meeqa jedheen tarreessaa innoo lakkoofsa dhaabe olmaan kee waaqayyoo koo sammuu koo gubbaa yaabe. Hagam jedhee tan ibsaa innoo madaalli dhaabe mucaan kee waaqayyoo koo sammuu koo gubbaa yaabe. Utuu nan hin alaatiin waan gaarii sanaaf yaadde kunoo na badhaasteetta homaa keessaa barbaadde. Atoomaan narraa feeta garaan kee maaliin ciisa ofudhuu qabeenyaa koo galatan si baay'isa. Maaliidha jaalalli kee sammuu koo naaf oolte ulfaadhu waaqayyoo koo haadhaaf abbaa naaf taate.